አብደዋል ሰው ይመስለኛል። እግዚአብሔር namni maraateera. Sanaayyuu shamarreen boodanaa araba jirtu maraattuuti. Maal akkaan godhuuf hin beeku malee. Eyye ajaa'iba jedha namni koomentii kana argitanii jirtu. Argitanii jirtu. በነገራችን ላይ waa'ee kanarratti duraan isinii hojjedhee tureeyyuu isinii hojjedhee ture. Gin hin galuuf tokko tokko duudaa waan ta'eef faalladhuma namatti deemaa jechuudha. Warra faallati immoo yaa'u yaadum kennuufidha malee oobsumaani homaa gochuuf hin danda'amu. Ittis nama naarsuu nama hin gaddisiisu. Akkam jirtu hordoftoota koo, nagaa keessanii, nagaa Waaqayyoo isiniif haa baay'atu. Mee chaanala koof warra haaraa taatan seenaa subscribe godhaa, like share godhaa. Viidiyoon isitti tole like godhaan isinii jechuu jaaladha. Har'a mata duree kanarratti ammas deebiseen warra duudaadhaaf deebisaa jechuudha. Mata dureen kun egaa akkas jedha. Har'allee nutti hin agarsiiftu jedha gaayyuu. Har'allee nutti hin agarsiiftu. Ilmoodhuma namaati miti laata jaarsi kee jettee rakkattee jirti. Sanumaa lubbuu koo jetti immoo irratti. Dhugum nama gaarii fakkaatu dhageeta. Lubbuu koo jette immoo irratti. Warri fakkeessitoonni jedha namni. Addunyaa kanarratti kan si miidhu si madeessu warra si hatee, warra si cabsee, warra si hamatee, warra si ajjeesee miti, warra fakkeessituudha jedhan. Namni fakkeessu kokkolfaa fakkeessaat qac nama godha. Marfeeni naa laalanii dheertuudha. Uffatuma adiidhas immoo naa laalan. Gedhaatuma hin beekamin caqqate nama waraanti. Iddoo nama waraantus hin laallattu jechuudha. Then dhuma barreeffama irratti lubbuu koo na dinqite. Na kolfisiisa warra akkana na kolfisiisu. Na kolfisiisu. እና ofii dhaluma ilmoodhuma namaati miti jetta gaa jaarsa kootiif boocha gaashii nama. Amma gammani deebillaa dhafarra kunoo iddoo kana taa'e. Warri jaarsa kootiif bu'an baay'eetu jira dhugaa Waaqa Israa'el. Numatti agarsiisi. Asuma baasii warri jedhan baay'eetu jira. An an gochuuf hime qacam garxam coffaq gochuuf. ከዚህ ሰብራችሁ anillee በነገራችን ላይ hojii qabaa isiniin jedhe maashinii makiinaa hojjetaa maashinii biyyoo baasu garagantee ashawaa baasu hojjetaa achoolaa achii sa'aati tokkotti gala 12tti baa tokkotti gala isiniin jedhe. Viidiyoo yeroo afaan waraabuun qabu kanaaf malee dhoksaa biraaf miti. Viidiyoon gaafa sargii immoo namicha harkaa hin bade moo delete ta'e moo format ta'e moo hin beekne nuun finne filaashii siidiidhaan kan hojjetu kaameeraa birree 15,000 hin qabne. Ani kan hin duraan post isinii godhe qacam qacam namni nu kakkaase kun bilbilaan maal maal ishiin gadi isinii dhiisan viidiyoo sargii kootuu gadi isinii dhiifne. Lammaffaa immoo yeroon afaan hojjetu hin qabunni jedhee isinii ibse kun afaan Oromooti. Kan Arsiitiin kan biraa jiraa laa kan Shawaa kanumaa nan beeka. Amma immoo sirumaa utuu hojii qabaatee mana ciisee iyyuu sofarra ciiffata malee isinitti hin agarsiisu. Min taamaxallaachuu. Kun amma hin danda'u gaafa gaafa charchiin deemaa jira isiniin jiru qacam godhee gadi isinii dhiisa amman argadhetti yeroon qabu. Innaanis argadhe tarii ana yeroo dhabaa. Guyyaa gaafin argadhe gaaf sanbata guddaa sana kun qacam godhee gadi isinii dhiise. Isuma bakka kan biraa miti lama seetanii isuma bakka. Hin argitu kun dhaqaa ilaalaa deddeebi'aa achuma shumarra deddeebi'aa ilaalladha sekondii 28 ishumarra deddeebi'aa ilaalladha amma battanitti. Nakirrumte dhugaa Waaqayyoon talli kun. Maali kaa ani fedhu sitti agarsiisee argitee weelkaam dhufee kalaas hin dhufne taanan dhiisii bira darbi maa barbaad gaafii qabdaa yaada qabdaa dheerina isaa safaruufi Ahaa diimaa lookoodha ta'uusaa loolu jettee lakki. Gurbaa gurraacha sana jettee abaaruuf. Beenu fayyoo dhumatti fixadhus. Ahaa moluu wayii jettee beenu leensa dhuma baaris warrum bartan. Isaanum cuunfi beenu. Qaldeenya. Kan koosuma argite sana irra deddeebi ishuma xuuxxaa isuma. Ishuman argadhe gaaf sana gaafa ayyaana ishiidhaayyuu sa'aatii hin qabu namni dhugee minaan buna dhunnee deemne gaaf sana tasan qacam godhe daandii osoo hin deemu. Sana booda immoo nama asiin koota achiin koota waan jedhaniif yeroo achumaan deemte guyyaan gaafa millaashii deemullee roobatu roobe. Sagalee akkatti isinii waraabuun dhabe akka malee roobeen deemne naan. Innaa deemnu immoo nutti lixee atattafaan guyyaa immoo uffachaa na oole bakka sanuu. Kanaaf hin argadhu ani mana noolu sitti menni isatu mana noole. Amma immoo ginumaa bakka viidiyoo maal hojjechiisu maal goota? Maalum fidda? Ilmoo nama qacammi kan jedhe ወርቅ ሙድ ያለው ሲቀመጥ ዘና ያለው ሲሄድ ፈታ ያለው ሙሉ ስጋ ያለው በቃ ፈታ ያለው ይሄ ሰው በረታ ጉቱ ነማን ቤታ ሰኑ በቃ ከበቲ ኮመንቲ በራይሱ ማን በራይሱ በርባል ቀጭ ወላች ታኤ ከነመ ሶዳችስ ጎበቲ ስምቦን irra taa'e kan jiru dhugaa waaqa በቃ ሲቀመጥ በቃ ቅብራራ ሰው እንቤታ እንሳን dhugaa waaqati በቃ ምንም የላይኛው ሳይሆን በቃ ውስጡ ሲምቦ ሰው fuudhee irra kaaysan ላይ በቃ ክብር ያለው ሰው ትልቅ ወይ በኢየሱስ dhugaa waaqa magaala muluun kan beeku haay jedheni abbaa tiraaktaraa jedheni kan waaman la gamarraa abbaa manaa kan jedhan አስተግፊሩላህ ጭቡት ቀረማለንተ እውነት ቀልድ አይደለም። ይሄም በቃ እንዲሁ ልንገርሽ በቃ አከመት ትልማን በቃ በቃ ሲቀመጥ ትፈራለሽ። አንቺ ራሱ በቪዲዮ በራሱ ስታይ እንዲሁ ሲቀመጥ በቃ እንዲሁ ጎልቶት የታየው ሰው ምንም እንካ የሌለው ሲቀመጥ ወይ እንዲሁ አይልም እንዲሁም አይልም። በቃ ፈታ ያለው ግንበጥ እንዲሁ ሲቀመጥ በቃ ዝም yeroo taa'u bakka foormii kan qabu guutuu zanaa kan jedhu guddaa wayinee dhugaa waaqa በቃ nama guddaa hin beektaa miti ani sitti hime guddaa kan jedhani sila umuriin kee xinnaa ta'eef miti sila umuriin kee guddaa ta'eef yoona kabaja waaqayyoon sii kenne hin jiru akkas isa nama akkas akkamatti bari bakka qacam gochuu fi beeknu ganyaatta kanaaf gaggabdaa miti baasis baasitte maal gochuuf mi'aanumatti maalitti goota qorichummaa ta'e shasin si baasa akkaataa isaa hin banne maal gochi baduurra ati baduurra gasan baasa እንደው እግዚአብሔርን ቀልድ ያሳን jiru yeroo hojjetu hin qabu በነገራችን ላይ ishiidha deebiidha kun garuu waan hin qalladaa jiru miti hojii qaban bara hojii qaba siin jedhe nageessu suuraa isaa gadi dhiise kunoo gaafa charchee viidiyoo gadhiise amman argadhe ani immoo kaameraa baadhee nama daqqanuun jaaladhu siin jedhe daqiiquma argadhe baqa qassee yeroo narraa hafeen hojjechaa jira yuutuubii bara. Sekondiin na dhufe tarii boqate fayyadamu dubba kaameraa irra daqqanuun barbaadu. Nama hojjate kabajamee alaa dhufu waan ta'eef. Dammoo sitti mee hojii guddaa ulfaataa boqonnaa hin qabne hojjetu sittan himaa. Okay. Okay. Biraafuu hin danda'u. Okay, maakinaa maashinii mataa isaa qaba. Isa hojjechiisa. Isaaba warra fudhatutu nama dogoggorsiisa. Isaan galiin galchanii dhaabbiin qabu amma hojjetan waan ta'eef isaaf jechachuula. Guyyaa immoo misaadhayyuu dhufuu hin danda'u. Kan bahu 12tti dhaqee 1tti seenuu qaba. Asii maashinii baasanii as bulchuu waan ta'eef 1tti jalqabu. Halkan immoo 12tti xumuranii bahu. Maashinii as fidanii 1tti dhufee galaa asiin jedhe. Misaadhaan dhufanii. Bakka nafaan hojjechuu hin danda'u dan jedhee hin danda'u. Ilmoo namaatii ofii jettee barreessuun ati ilmoo namaatii amma kan kana barreessi. Atumtuu ofii kee of gaafadhu bee. Maal barbaaddee ilmoo namaa miti? Dhalli namaa ilmoo namaatti miti kan maalii wajjin jirta? Ilmoo maalii faana jirta? Ilmoo saree? Saree sammuu xinnoo manni marsiti dhugaa waaqa dhoqqee. Dhoqqee sammuun dhoqqa dhoqqee gannaa tokko balbeetu bishaanii dhoqqees qorees garagaantis dhakaas walumaan borca bakka akkasi sammuun gadhe. An sitti agarsiisee ilaali na agarsiifnee sitti baasee dhiisi. Aayidiyaa immoo si ibsee durseeti. Bakka nafaan hojjechuu hin danda'u hojii qaba jedhe bakka. Waan dhoksite irratti duutaa ofii ilmoodhuma namaati iyyuu jetti. Maaliin rennaa beektu mee maal sitti fakkaata natti. Yaa ilmoo dhoqqee situ dhoqqeedha. ምን አይነት ነው በጌታ ኢየሱስ ስም ሰው እንደውስ Amaariif qorra warra rukuteedha dhiisaa. Tokko immoo jala seentetti nda'uun kun hin baay'anneetti. Soon kun hin baay'anneetti dheengadda nammataa diddiba dhubbaa kan taate barreeffamaan. Hundi jijjiiramaan isiniin jedha sa'aatii tokko liif irra taa'ee isin gorsaa darbe yeroo darbe. Isiniin galuu jijjiirami sammuudhaani. Dirqama oolan yuutuubii hojjedhe innis yuutuubii hojjechuu qaba yoo guutuuf baate hoo. Rakkoon qabu amma nafana viidiyoo waraabe ግን yeroo hin qabu galgala immoo ampuuliin na rakkisee isiniin jedhaniifu viidiyoon. Itum kana dhageessu duudaa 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 lubbuu jetti immoo lubbuun kee baatu yoon jedhe gadheedha. Mannoo fallaqshee ilqooy. Maasi barbaachise ilaaluun qoy kan hundumaa maalitti rakkatte? Kennaa maalitti qabdu? Badhaasa maalii qopheessite? Waa'ee qoricha maaliit irraa argatte? አንዳንዴ እኮ nama minnaa zimmi'aniin keessa darba dhugaa waaqayyo. Guutaan illee mee warra akkana jedhan as baasii as nutti agarsiisi nu barsiisi warra jedhan. Fakkeen yaada gaariis kenneefi itti hime. Maal barbaadde birraa waaqa maal irraa barbaadde? Waan gootan hin beektanii? Nama abbaa manaa afaan hojjete maal jettanii akka barreetta qubni silaa keessa raammoo isin nyaata. Namni barumsa nurraa argattu eeti isin yaada ibsaa isin raammoota harka keessaa isin nyaata. Of hin dagatinaan isiniin jedha gisee baay'ee. Of hin dagatinaaf xiinxalaa. Karoora namaa keessa hin galina. Karoorri namaa karoora namaa. Namni akka karoorfatetti jiraachaa jira. Bakka. ምንም አያገባሽም። አሁን የሰው ልጅ ይሁን የሌላ ጾታ ልጅ ይሁን ምንም አያገባሽም። በቃ አይመጣም አይመጣም። እዚህ ዩቱብ ላይ ምን ታመጫለሽ? የት ትገባለሽ? ምን ትሆኛለሽ? ምንም ምንም። በነገራችን ላይ warri yaada gaarii qabdan immoo warra yaada kanaaf hin barreesse malee isiniif miti. Xir isin jedhina warra sammuu xixinnootiif kan kana haasa'e jechuudha. Okay? እና sila qeensa kootis namni 3 4 hin gubata sawayii. Sawayii hin qoradhu maal dhufa bakka. Hin qoru. ምን አገባሽ? ስለ ራሴ፣ ስለ ህይወቴ፣ ስለ ጽዳቴ፣ ስለ ማግባቴ፣ ስለ ማውጣቴ ምን አገባሽ? ቆይ ማስገት አንቄሰ መገርሴ xurii qabaate baakteeriyaa qabaate anatti kan na dhukkubsan mana kun maaltu iddoo na buusii na buusifate abbaa mana meeqaan irraanfatte argaa jira. Qulqullina koo hin beeka, eenyu akkan ta'e, akkam akkan ta'e, qulqullina koo maal akka ta'e sila beeka, simiti kan beeku. Qeensi immoo waan addaa miti. Artifishaaliin uummanne hin kaawwanne isa. Artifishaalii miti በነገራችን ላይ qeensa kooti qalamis hin qabu kunam. So qoradhus dhiisus anatu of beeka waan ta'eef singashu sasasuma. Lafa lafin waan fudhachuu barbaade aayidiyaan qabadhee dhufe si barbaachisa taanaan, nan barbaachisu, go out. Si barbaachisu taanaan, na barbaachisu jette immoo gurra kee ergisii dhaggeeffadhu, itti fayyadam. Sanaan ala ijji kee ol garagale, mataan kee gadi gabaabbatte, marmaramte, qeensi kee si marguu dide, si jalaa diimate, ol ba'e, furdatte, qal'atte, qoy, namni zeeroo maataati qoy. Dhugaa zeeroo maataa yeroo ta'u akka daa'ima kun ishii mee mee qirmillaa jechaa ooltu, daa'ima akkas godhatti namni tokko tokko sammuu xinnoo wayi. Daa'imni tokko tokko utuu kana nyaattu irraati. Akka sanaatti walimaan borcuu dharraati tokko tokko waan argite waliin butte. Amma argite mulumaa ittiin gaggabin. Aartuu somaa si gochuu hin danda'u. Panadoolii bitadhu kan hin dhaggeeffatin dura. Paracetamol. Yaada madaamii sii kennite bara garaachilla bittaan dhattu, iddoo bittaa hin qabne dhattu. Warri yaada xixinnoo. Innaa deebin akkatti sii deebi'e. Maalan deebisaaf borotoo jettee jettu zhu jettam. Maalan deebisaaf akkatti naa deebiste jetteet immoo akkanum jettee deemta.